ya harka fuune da wotota dagefatota kenya nagan waq ayyo bakkum sijjetanet isini fa bayetu kun media kesen qanqe show qopese kanisim brango kun qatale kesen haptamu lamuti saganta qanqe show keset qopi gingilchaa jetu qanne torban torbanin tora satellite gada bilisuma facebook if youtube if kanisini debertu kan torban kanas forade duver dawtota gifutota kenya gingilchaa kenya marsa sodomi to kofa harra kana bifakanan babrede akan fulle kesen durtawo kan sponsora gore amanuel yokis breka convenience story da magala edmonton kesa kanen rivensa qabdan edun kesen yokis ijollen kesa rivensa qabani amanuelin hiwaldaltani amanuel rivensa dira ciru ambe kama amammo mana harabanate ibabd demishani ibab ku asaddet gubbatti mana harabanate jira manni banates adre tesson sakana fakata barakan convenience story da lakopsi bilbilati torba saddet duwa sadi sagal sagal soddomi torba afurtami sagal torba saddet duwa sadi sagal sagal soddomi torba afurtami sagal tesson sa 12524 ibato ku demishani didemi afur 118 avenue northwest edmonton ijolle kesanis wore defense qabdanisi amanuelini balballi sabanada nabilbila darabe qabdaati kotta akuman namicharasta kana babbarech isinin babbarecha isinin je chajira amanuel saganta guyarra sponsor gochu ket eddu galatomi mandigo ge burkenge lengulis dutame garro romo male rakini debami pare nuranta denge margayo kutu oromo kapate kijasi dawatu tokotare dawtota dagge fettota kenya sirban ammati qose irrafottose akacuqo afan isinka ikun sirba artisti kenya kabajemma dawite mukonnon andufenjirati dawite wogadi demman kana kesa sirba ajaywa tokokno rebojete sirbichi baqi beredara walalon yedalon hundisa bayena mettoluda kamisayo kan jimata kana gallakifama bakakka entertainment gubbaratti yedalo walalo muzika hunduma dan kan gute wante evi baye tigammadu baye itibwartu ergabareda qaba youtube channel dawite mokonnon baka entertainment gubbaratani subscribe godum e gadda dawite mokonnon dev kenya edugalatomi ulfadu silbo tagari babareda tufajira bololo saga maljere kasitim mbeku aga kamisate gadda isinyu ragabatu ega akuma bekamu torbanka na kesa biye kenya kesati tate addatu taajir tate naddate ekun worra wogadi demmi torban darbe kana walinte e diga ummata kenya dangala satur worra wogadi demmi torban darbanka na kesa walinta ani ummata kenya qucar saturan worra wogadi demmi torbanka na kesa walinta ani ummata kenya hida gidirsa biyerra arya chaturan harra waqayyo walittide bise walisane timmo walnyachu jalqabanijo bilsiginnaaf wayyane lolli bilsiginnaaf wayyane giddutti lola hamadde majir garu midiyan kanutti majiru garu matora bilsiginna injivanno sangal mesajiran injivanno sanfuro chajiran wan sangubajiran wan sangodajiran duwa daga ajir jeronni kun lamman warrawalin tae ummato oromo ajjesa ummato oromo gidirsa biyettira ko kaysa ka atureda bilsiginnaafi wayyanen har isaantu walitte bo harra isantu iga wal dangalasa jir harra isantu afawol bu ajir harra waqayyon warrade ngadde sabake waqayyon warrade ngadde ummatake qucur sature waqayyon ngadde war ummatake hidaturetu walittidre isanu manmo wal dangalasa jir akko oromo tigaru gama kanas goru gama sanas gorun baye ulfatar jarrikun yero walin turan jarrikun yero walin deematuran jarrikun yero walin socho aturan walin ummata kenya ajjesa turan
ولين أمتا كينيا قدر ساتوران ولين أمتا كينيا چونقر ساتوران وقاسدن دربان كانا كيسا يرو ويانيك ايرون فينش إلا عداء اتكاسي باك اتنانو ستقالاتورتي موميشي منستيرا هاراد وفي دكتر أبيجين لكي مدمرين نبرباتي سا أرومون حمد شورا أرومون قمان باسو أرومون ريفنجين قرتو أرومون غلانسا بلارا أرومون إيسانون ديشا تورا warra dhiiga oromoo dhangalaasaa ture kanarratti tarkaanfiin fudhatamuu qaba tarkaanfiin seeraa fudhatamuu qaba warri kun seeraaf dhihaachuu qaba gaafa jedhu lakkiin dammaramnaan hin jedhan dhiisaan hin jedhan noo oromoon hammachuu danda'an hin jedhan oromoon hammataadhaan hin jedhan oromoon ofitti qabaan hin jedhan achi hin qabnu jedhan dheengadda bal'eessineerraa jedhan dheengadda kan ittiin beekamaa ture qeensa namaa ciruu jedhan nama ajjeesuudhaan namoota mana dukkanaatti naquudhaan beekamnaa jedhan muummichi ministeeraa paarlaamaa gubbaarratti isaan kanaan beekamuu hin jenne warra wayyaanetiin isaan mallattoon isaanii kanaan jenne warra wayyaanetiin isaan waliin taane kana gochaa turre jiran hojii hamaa godhaa turre jiran hojii hamaa nuti godhaa turre kan waliin dirqama kana fudhatan akka waliin godhaa turan waliin dhiifama gaafatan uummaticha badii sana waliin balleessaa turan har'a garuu gaafa wal lolan osoo waggaa 27 darbe kana akka wayyaaneen duwwaan bal'eessaa turte akka wayyaaneen duwwaan nama hacuucaa turte akka waan wayyaanee duwwaan nama hidhaa turteetti tu nu labsootti immoo ka'an jechuudha dheengadda garuu paarlaamaa keessatti muummichi ministeeraa kanan jenne mallattoo nuti ittiin beekamnu jedhan manoota adda addaa dukkana keessatti nama hidhu qeensa namarraa ciru lubbuu namaa bal'eessu shorkeessummaa kanaan beekamaa turreenu hin jedhan wayyaaneen kanaan beekamaa turteen jenne dooktar Abiyyiin maaliif waliin turan jechuudha waliin hojjechaa turan jechuudha oromiyaa keessatti kan jalqaba nama hidhu kan quba namatti qabu kan nama garabsiisu oppiidiyoo ture badiin dalagamaa ture hundumaan oppiidiyoo ture lamman isaaniitutti gaafatama ture akka ihaadigiitti dhiifama gaafatan akka ihaadigiitti badii waggaa 27 bal'eessaa turan sanattitu sheena'aa turan dooktar Abiyyiin harra garuu gaafa isaan lamman walitti bu'an harra garuu aangoodhaaf gaafa jarri walitti bu'an harra garuu gaafa dantaa mataa isaaniitiin jarri lamman wal lolan immoo badicha akka TPLF duwwaan godhanitti nutti immoo barbaadu sababiinsaa oromoo guuza barbaadu sababiinsaa oromoon akka dhaqee loluuf barbaadu sababiinsaa oromoon akka isaanirra goruu barbaadu lakkii jenna nuti immoo waliin balleessitaniinneen yakkamoota isin lammaneen harki keessan dhiiga qabaa'inne dhiifama gochuun yoo barbaachise lammaniif dhiifama goota sababii ati oromoo taateef siif dhiifama goone inni kun sababii tigree ta'eef saba tigreedhaaf dhiifama goone wanti jedhu hin jiru badiin biyyattii keessa jiraanna akka biyyattiitti yaanna lamman isaaniitu uummata oromoo gidirsaa ture lamman isaaniitu uummata oromoo irraa qeensa ciraa ture lamman isaaniitu uummata oromoo dukkana keessatti gidirsaa ture wayyaaneedhaaf oppiidoo jechuudha har'a jara kanatu wal lole warra dheengadda waliin ta'ee rakkoo uummata keenya irra ga'aa ture warra dheengadda waliin ta'ee uummata keenya rakkisaa ture warra dheengadda waliin ta'ee saba keenya gidirsaa turetu har'a walitti ka'e jechuudha waaqayyoon jara walitti buuse jechuudha daangaa irratti wal dhaban miti aangoo irratti wal dhaban bilciginnaa fudhachuuf fudhachuu dhiisuu irratti wal dhaban wayyaaneen yeroo ammaa kana keessa oromiyaa keessa dhuftee dachii oromoo fuutee wal dhaban miti aangoo dhuunfaa isaanii irratti wal dhaban badii waggaa 27 kaleessa paarlaamaa irra ta'anii hin bal'eessine jedhan har'a garuu wayyaaneetu bal'eesseen hojjechuu barbaadu nuti immoo lakkii wayyaanee duwwaa miti waliin eennaan yoo xiqqaate mana hidhaa bakka 5 bakka 6 mana hidhaa ture namni mana hidhaa sana keessatti na reebaa ture na cunqursaa ture na garafaa ture dudduubatti na hidhee akka barbaade na gochaa ture oppiidoo ture ajjeen yurraa fudhattee TPLF irraa fudhatte badiin akkuma narra ga'aa ture sana oromoota irra ga'aa ture kana gochaa kan ture oppiidoodha jechuudha jarri kun lamman waliin dhiiga keenya dhangalaasaa turan waliin dhiiga keenya xuuxaa turtan jennee yoo dubbanne TPLF siin jedhu TPLF itti si maxxansu maaliif isaan dheengadda ofii isaaniitii dhaabbatanii waa haasa'uu hin danda'an TPLF itti hirkatanii haasa'u har'a gaafati waa haasoftuutti akka waan TPLF itti hirkatte isaanitti fakkaata maaliif maraataan nama hundumaa akkuma isaa maraataa se'aa jedhan waraana bilisummaa oromoo lubbuu isaa tokkitti qaalii dabarsee uummata oromoo bilisoomsuuf bosonatti galetu TPLF ergamaas hin jedhu
ergamtu wanturani nami hunduman wanti PLFif ergamutti fakkata yoti millaketi ndemde millati PLF tinde masinger yoti akayinya arte ilkansa ilkanti PLFin akayinya tamalena kai ilkanin qabu singer sana kisa turan akata san itti gudutan tusan nuti molakki isin lamantu dinainan lola harra izange gesa jiran kana gesa oromon karuma kamin yuke sagalu qaba utu wagasa de durate garu kesa galu qaba ture yero sana garu isa nun jiran isa oromon hammachu be kanun jiran oromon ofitti qaba nun jiran isa wandarbe hunda akenya tutti ballese ifa magavan harra sabakenya fojenna nun jen harra garu sa wagadi demi torbasana sittikasani akawan harkisani qulqullute akasa wan to ko kesan jirre sin mu achit abiddechet siwo fu barbadu laki harra igi ilman oromo sababi da kete grai gubbarat dangalo fin kabu doktor abiyi angorra kaudaf igni oromo harra igni ijolle oromo harra igni ijolle iye sa harra dake tigrai ke sat dangalo un kabu yero itti TPLF la lolla jerakana gumageña bafanna seratti dihachu kabu da isano jeranga hammani ammatanu jeno oromo harra garu gafa angosa netti bu amutu ittin sinimu achitte sikabu warana oromon akka ijazat lalatu warana bilisumma oromo fuda ne TPLF fitisi matansan akani TPLF fitisi kan malif oromon yero hunduma ergamtu gochu lechu oromon ofisati dande dabatembe oromon ofisati dande socho embe ko yo wanyate il kambrati nyat yo sochote mille bratin sochote yo yadde sammu brati yadde akata isan durit gudetan sanatu harakan wan si yadu echu wan ofisati engedde ergamaturanif wan ofisati engedde of danda ani abachu hindande nyeb harawanti of dande dabatu hunduman achitirkisu hina lagomsu lammi sani alagomsu nama sani alagomsu namni akkamittin sanyi safure namni akkamittin warana safure dake woyanet matansa engedde ofi dabatanin bekan engedde ofi socho anin bekan engedde ofi wanyatanin bekan avankau avankangu baretu harragaru nama hunduma akasse harrag fudani oromo hunduma nama oromo sabbonate nama isani murme ergamtu shane ergamtu wayane sinjerna kanin wayanet matansa warra engedde gabrumma jala sambas warra engedde ergamtumma jala isambas warra engedde ashkari wayane taujala isambas harkasani olkase wayane biyesetti erge harra mirgi oromo hindebine jere daggalatti qawwe kasetu ergamtu wayane tisinjeru malif ergamtu wanturani namo hundumatu ergamtu saite fakkat ofisaiti abatani wayin dandeñe namni hunduntunun wan of dande abatu tim fakkat warrak anin qamne warra safun qamne harra oromo qanesu ijollem bosana jirtu kana warana warana gidduti lollenta garasi simbojia garana isboji udanda rasasan ofte qabu dandes harra garu ilmo oromo qulla warana bilisumma oromo boji ani yoketimo rasasan ani kan qaban qulla sabakke kesa ciifsochu ani warran qabne safu warran qabne ode oromo ke saw warra ba anjechu da namato ko nama bojite warana bojite harka ke ke saju to kofi kabaja ke nun kan sanjira sarajiratu ilmu oromo takasta wadechu nama she nama jaatani qawwe itqabani dabatu warra qanin qabne warra safun qabne warra odan qabne nama sani nama oromo mali bosunati galte jedani lega fatan kana gojju suratin kambramu ilalu daf wan nama qane sutujir ilmana ma qullasa kararaci ibsani waranni motumma waranni bilisumma oromo garu hala kanan ndebisuf waranni bilisumma oromo garu hala sanam debisani kanaf ndebisuf suratu ragaba hala lafatti wal'aanu leenqabnu bosona keessatti loltu poolisi oromiyaa rasaasaan eeqabullee haala kanaan tajaajilannimmo waraana safuu qabu waraana ooda qabu waraana aadaa beeku waraana safuu beeku boojiyeera dhawuu danda'a ajjeesuu danda'a akkasaan godhanis gochuu danda'a ture
awe afanatti qabe qullaaci ibse akka barbaade gochuu danda garuu kanaan hin deebifne foraanne bilisummaa oromoo bubuun kanaan hin deebisneef ilaala waraana poolisii oromiyaati warra kun harka waraana bilisummaa oromoo gaafa ga'an lafatti wal'aanullee hin qabu bosanuma keessatti wal'aanan waraana kanaan shiftaadha jedhuga waraana kanaan shiftaa jedhu kam shiftaan shiftaan isa kam shiftaan isa nama booji'e wayyaarraa baasee qullaa saala dhiirummaa isaa bakkeetti mul'isee qawwee afaanitti qabee dhaabbatudha isa nama ajjeesee ilma oromoo akka isaatii ajjeesee reeffa gubbaa qawwee baatee dhaabbatudha isa nama booji'e immoo qabeekinu akkasittiin qawwee mataatti qabee dhaabbatudha moo isa waan booji'e wal'aanudha shiftaan natti himaa oromoo kam shiftaan gurbaan akkas isaan nama afur ta'anii nama shan ta'anii qawwee itti qabanii dhaabbatu kun ilma oromooti bosona haseenu akka barbaade haa ta'u ilma oromooti karaa dogoggoraarra yoo jiraate hin barsiifatta guutummaa nama shaniin qawwee nama tokkotti qabdee dhaabbattu kun guutummaan harka isaa dudduubatti hiite akkas gidirsitu kun eeyyuu shiftaadha isa kamtu shiftaadha kanaan sii deebisaa jira waraanni bilisummaa oromoo kana waraanni bilisummaa oromoo waraana haqaa waraana ummataa safuu kan beeku ooda kan beeku qaanii kan beeku oromummaa kan beeku waraana bilisummaa oromooti nama ajjeesee qullaa gubbaa dhaabbatee nama shaniin qawwee afaanitti qabee footoo of kaasee maxxansu nagara waraana keessan kan mana qotee bulaa gubaa footoo of kaasu ilma oromummaa yoo dhiise nama waaqayyoon akka bifa isaatitti uume qullaa gabaa keessa ciibsee irra dhaabbatee footoo ka'u kamtu shiftaadha obbotaayee kamtu shiftaadha kabajaa qaba ilmi namaa reeffi kabajaa qaba boojii hamaan kabajaa qaba nama tokko boojitee harka kee jira kabajaa qaba hin wal'aanta hin nyaachista hin gorfatta hin geggeessita hin barsiifatta seerri waraanaa kana malee nama shan nama ja'an qawwee afaanitti qabdee dhaabbattee nama tokko nama ja'an boojitee gootummaan kana kanatu biyya tiksaa kanatu biyya eegaa kanatu oromoof mala kana otoo kana ilaaluu oromoon isiniif dhaqee du'a otoo kana ilaaluu oromoon dhaqee TPLF isinii wajjin lola ooda bar safuu waan TPLF godhaan turre godhaa jirtu misin TPLF akka naman goone ilma oromoo tokko qullaa gabaa keessa ciibse waan qaanii kana min waggoota sadan darban kana keessa erga mootummaan Dr. Abiyyi dhufe waan oromoorra geemee yaadame addi bilisummaa oromoo warra qabsaa'ota gameeyyii waggaa meeqa waliin bosona keessa turetu addaan baastan oromoo isiniin jedhanii amananii biyyatti galanii Jawaar Mohaammed isin har'a mana hidhaatti gidirsaa jirtan oromoo jedhee isin amanee kunu mucaa isaa dhiisee haadha manaa isaa dhiisee biyyatti gala nama akkasii hiitan nama warra qaaniin beenne warra safuun beenne warra namni yoo isinitti amanee isinitti of kenne akka barbaaddan nama gootan maaliif mentaalitiin isitti guddattan kana hundi keessan kana keessa dabartan wayyaanee keessatti guddattan wayyaaneetu isin guddise bineensatu isin guddise waggaa 27 TPLF jalatti bartan xiyyaarri seenaadhaan kan nageenye bara Haayile Sillaasee keessa jeneraal Waaqoofaatti kan naqe ture bara keessan keessa immoo dhiha Wallaggaa keessa xiyyaaraan biyya dhooftan ummata keenya irratti boombii dhaggeessan summii facaastan oromoon yoo isiniif dhiise badii keessan amma ummatumti dhiha kana keessa jiru ummati Wallaggaaf ummati Gajii isiniif dhiisa mee yaadadhaame mee yaadadhaa waan ummata kana keessatti waggaa sadan darban kana keessa gootan warroota waggaa meeqa waliin qabsaa'aa ture
gammoji ertra ke sawolin jiracha tur rakkor af gidrame ke wolin dabarse isena mane biyetti gale isakan ukamstani isakan mane hidabu stani isakan mane ke sette ugurtani isakan danta addadati facastani habadde bilsumma oromo isena mane ni biyetti gale ni ilma abba gadatu ango qabate jira ni gale ni warra kana ka gota Jawar Muhammad ilma sabra isena mane Oromo tu angu qabate Dr. Abiyin Shufera ane gargartu rajire isa biyette galetu futani mane da bustan namota isin amana meqabo la bustan miwan wogad miwan wogga sadan kana kesa Oromo rangesa meyada me ilalame wan guji kesatte gotan wan qote bula Oromo gotan wan wollegge kesatte gotan wan harra Oromo kesatte goda yirta jabana ke san ke sa artistic qali la makan namne artistoti wore gaman kullam man sanimmo wore min likin akka argat jibuda artist da if artist ta calu ndesa jabana ke san ke sa har documentary addaw ji chartu junta adibul summa oromoti adibul summa oromo shanef wayanen iddo kasitti mal gochuda bombi iddo kasitti faca asura mal iddo kasitti gochuda fitu qoronno da untu san tar kamfin furatin bregenye qamne nu jetten artistike nya jaletama kabajama gota kenya wayane dafi shane adablu summa oromo tajese nu jetten isa ajesu da filmi dalaga mu kana kamitti brego dadabdan akamitti brengenye isa kano brega ajirtu bombi magala finfinne ke titatau ke obrege sanitu clash kobbi do dadat fi amajro brege sanitu recharati ukasa dadda qopay brage sanitu timqatarati bombi dukauf ge brage sanitu akamintini yero hace na jevamu ke brago dadda yo wayane ge jisete yo adablu summa oromo shaneta jisete ni detankana yo isantu godete akamitti brago dadda akamitti brangeñ kan sa brago ndandeñe iddo dadda tigaru bombi taatou fanji taatou do hundo braga ajirtutin filmin ke sanu hoji in kesan hoji setanati hoji igana ma tutu oromon kana didu qaba oromon falmachu qaba oromon durada abachu qaba bilisumma sati falmachu qaba igini qero kan engade dangale gabromu miti gabrumma jala obbasu harras gabrumma jala obbasu oromon didu qaba namni didu kabaja argata namni didu ulfina argata namni didu yomiyu urfina qabata no intane intane halli kesen intane hojin kesen intane no yechu qabna oromo nen tew yechu qabakan fundura dabechu qab murmu qaba yomur mite qaba jargatta yomur mite urfina argatta no yechu ni qabna intaw male hamma yomi bo amnuti hamma yomi qenke ne qebo ichata hamma yomi sababi doctor abiyi angora turu da oromona jefamu qab no didu qab oromon qiron oromon didu qabdi qarren oromon didu qabdi yori de kaba jar gatta yogaru wan sitti fe an hundu ma bat da de kaba jan qabdu didu qabda oromo didu qabda nuti jibbin sana mamiti jibbin sa sirna qabna mirga kenya barban qen kenya qebo icha inta ujechu qam murmu qamna fundura dabachu qamna yo murmite kan kaba jargattu yo didde kan kaba jargattu mega faku da ne ture fulla facebook ki doctor abiyi da argade mega faku da ni barakuma la ma abdiddam unity park parki to kuma magala fin finne ijara me kesa binen sa jurura binen sa doctor abiyi nu matan sankan zibra afan ingilifatin afan oromotin harre dido ye meda ayajero harre oromo bratti harre dido da harre didde doctor abiji harre ngun olma olefisim beku sababi harre ngun bareduf sababi bifasale dimne kan sa chirakan sababi harre ngun busona ke sejiratuf doctor abijin harre kana chala harre ise kana bekuta mali badiyatte guddane wante efi adis akuma sali bashashatte guddatani ani koburran dufe harre wan baye fit tayajilam ba anu feti hiyabanna dobratmo wan dadati fit gargara mo anyways
harree di doosan achala kambeenu harree isekan picture harree isekanaanu mattansane doktora bi picture ise harree isekana facebook isairanu keenye harree isekana fuudani national park keesan geenye harree isaan kaan harree didoda maqaan se yudidoda harree isekan harree isekanatu kabaja argate harree isekanatu ufe ulfinan finfinne bakka an yujiraachun dandeenye sana jiraatte masara motum maacina jiraatte national park keessa jiraatte gardi qabdi doktora qabdi namanya ta qopeesuf qabdi kan nagase eegu qabdi bishaan qabdi nyaata se qabdeechu harreen kun doktora bijidab olma oltefin beetu harreen isaanif olma oltetari yero biye turan sana yero baadiya sana ke turan yo baati fe ne lutam fe mb ka ba wante fi harre isesana isen kun garu doktora biye wante ko olte fi mbet waliyum bekan ija holar ganiyum bekan yikana fitu fudani facebook isane gubba ka watan sababi bifa seti miti bifa harre worasana calte miti harre kun walu mafakkatu almost ilala harro to worakanira adda wanti ise godu yo jirate garu gabrumma ilmana madid baaba chudide ilmana ma ba chudide lakiyete no yete bosonati galte imbadde namadu de korran ka wodde ba ilmina ma narratife ummo ba ende muet finnol an hidamenta wet bilisumma mataki yalab sadate harren ku bosona filatte kanaf harre dido jedam harre dido harre gabrumma didde harre baadide harre ba ilmana madide kana farra ka bajar gatte kana farra mummichi ministera facebook isa gubba ka wate kana farra national park yo kan unity park ke sufte dabatte kana farra park to kuma ke sufte ka bajada njirat kana farra doktora mata seti qabat kana farra namanya ta seda qopesu qabat kana farra bishan qulqullu iseda qopaye argatte sababi gabrumma didef sababi gabrumma ilmana ma didef yoga brumma didde kabaja argatta yoga brumma didde ulfin argatta yoga ru akuma harre isebe nu sana namabatte once ratife am batatanan dara ke sejiratta umuri ke gutu dara ke sejiratta gava du kufsatu doktora si qataro tontane nanno finfinne ke sedakalala karagubatte harre ngafa dadabdu gangon gafa ittife ani du kufsatte dadabdu karagubatte gatu warabe sinnenya tuntufata akasi gabrumma ke sayojirate akabar badan sitigargaramani yero sike sa tutani yero tisani fin barbachimne karagubatti sigatu harren didongaru parkito kumma ke satti ulfinan jirati parkito kumma ke satti yodukup satte wallanamti parkito kumma ke satti yobelofte nyata kenema parkito kumma ke satti abban fede yabatu parkito kumma ke satti baratim fean bokoloratim fean akka abban barbad akka barbad tintabatu hori kafalay dakalilalu agesa oromo nagesa oromo qirro oromo nagesu qarre oromo nagesu harre didota gabrumma dida gabrumma dida gabrumma ilmina maziratibu dida bilisumma mata ke tilapsat bilisumma mata ke tigafa lapsat gafa gabrumma ilmana madide kabaja argatta ulfina argatta harri didotata ulfina injiratta haraddu qamna haramurmu qamna namota bayetu waye jalle marro dafi taye danda walin baracha turina injir amma makadu gata embeku university ke sa walin turanira harra wan taye embaresu fi harrayo taye yo jalle marro embarese ilalche oromo bratte walki tankabu fulla facebooki jalle marro jala dattani yo kan fulla facebooki taye jala dattani yo gartani arramni lamman saniti fdemu arrabul qittata miti jalle marron haye rawan addaw jete miti gabrumma dideti jirenya qanani dideti jirenya konkolata ndemu wardian ndemu hagabri milieni lamanarra badjete gabafatu gaw dide bela filate bosona sagal kanaf ka bajar gade namni gabrumma dide namni finchile ka bajar gata oromon ka baja argatta yodide yo gabrumma didde yo fi amudide
yo akabar baden abambar bade sit abachu dide yo iga kedate biye barake tetan gala su dide kabaja arganta kabaja harredido argatte harren harreda harren makanshi harreda harranamni mananyata magalafin finne kesetti artista swayen banate jiram zibra ride jide zibra ride harredido ride da afano romotti ojijir yemeda ya jitte gedarta sanan imbafata no imbafata sanan kampani no kanimo wanti addada maqa harre ba fate de munjur zibra ba fate kan de mugado jir harren harre dum garu harren gabrumma de de kabajar gade harren gabrumma fi ante abban barbade rayabatu abban barbade kabarbade sagoruzun kabajan qabdu ulfinan qabdu kanaf kabajaki argachuudaf murmu qabda kabajaki argachuudaf finchinu qabda kabajaki argachuudaf warras gabrum fatan dinu qabda fumanni kanu fedu oromo ataw fedu oromo ontain rakko oromo marra mitrakko kin gabrum ma didu da oromo te kan oromo gabrum fachu barbaachir kanaf harren dige ulfin argatte qerof qarren oromo yo har didde yo har amrga keti falmate yo har enyumma keti dabatte yo har saba keti dabatte kabaja argatta kananachi abba barbade sitapata mirga kesani falmanda dudde gabrumma qabatu inqabu jira gabrumman baabachun dudde sulukisa dudde keluqay ukubansi kenne musa kabar badan sitabatu sagantan guya harraf qamnu asumaratti golo nejirra kanne sagantake ne tora facebook youtube akasuma satellite gedabli summate ligabotta hunda kesanu biu galata gudda isni qamna kamamile intayo jira kanimo Qanqee show youtube channel ke ni gubada ko subscribe go chun ko bol kasuran wandin tisana tiga di butani saganta torban ubumo akko opsan egetten kabajadan isingafanna naga waqayyo nujirada arar ayyanu waqayyo bakkin tinjitani isini babaje do kun qatale ke son haftamu lemu naga nafira torban ga omo yate hajalu gari nakake duya chino to afubate aja lugari nakake devije kotulake Qanqee jibambone lugambo lavale shira luga gode itine sabagole luga ubadade agape devote artiste tutu e luga dan welcome leje chakarisa sami gubagatu sajadima irmu sababatu goji chwalera dina gode dara gerat sangerare kandige masara dugan chira jalatti aha aha abchir dukate naftu aha jirti guyan tokko aha guyan ifabatu chedina in the gay dwaru oso lukun jitu himle dadu ajil moromo toki chakakuma samike vinirati sidandini jaba ajil moromo toki chakakuma samike vinirati sidandini jaba pakyalu emambesa kutatu senake minyatu kokyalu emambesa kutatu senake minyatu garajabate
harasa ga romo nyate dajin kun garaja bate harasil moromo nyate haja lugari nakke duyachino to apubate haja lugari nakke devije kotu dalake duwasnderne takkasu shirama inkuzannelum buke ore takamarma ufike kubate nol chituba aje ko kubate hunutate bara dabda gagage sobati bafatu danti dugaramake bua walia fatu yero derbu jete kino jene tara dalgadem te haje buta negara zinyam tu hedu hatta danam testa dalo tsena bekur hedu pomishteta haje adyo dute makanke bolawe liba fanna gumake atistena katali haje ilmoromo toki chakariba sabne ke fin fin geratti sida anjigne sida ba haje ilmoromo toki chakariba sabne ke fin fin geratti sida anjigne sida ba hajalo hajalo kutaki sena ke erminyatu hajalo hajalo kutaki sena ke erminyatu